Mee akka beekan laalan jeeti hordoftoota kabajamtoota keenya nan faana tura. Hayyee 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 ijoollee. Salaam alaikum jaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu qabda. Maala go go maala. No no. Annafeeta? Maashaallah maashaallah. Allah maashaallah hordoftoota keenya anillee wallaahi muuzaan jaaladha. Laalee akka hin goone. Mee akka beekan laalan jeeti hordoftoota kabajamtoota keenya nan faana tura. Hayyee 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 ijoollee. Salaam alaikum jaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chalatti kootee daachoo haata galachuu. Okay, eegala eenyu ture eegala? Eegala yaa. Bishaan. Bishaan bor. Ara. Yaa. Okay, isa irraa kutame. Hordoftoota keenya haa xuuxoo xuuxoo fudhatta. Xuuxoo nyaachuu qabda. Saamarri yaadaa ture chaalenjiin itti jala deemi. Nyaachuu qabda nyaachuu qabda. Godhi akkanaa miti ol harkisi. Ol harkisi biratti akka akkatti. Taa isin haa gootu. Godhi ayyee guyyaa. Dhibbeetu jaalaatti. Daa'imman nu deemta. Xuuxoo. Tuutuu kanatti. No! No. Tuutuu taatu qabda. No, taatu qabda. Taatu qabda. Hayyee. Hayyee jira haadha. No. Qacaa nyaadhu. Qacaa nyaadhu. Haa gubduure. Hayyee amma faayimee muna. No. Nyaachuu qabda. No, no. No, barbaree nyaachuu qabda. Maalaaf go go maalaaf. No, dhugaa hin taatu. Challengeiin akkatti hin dalaydu akkatti. What? Maraatti nyaadhu barbaree. Nyaadhu, dafi dafi. Harkaan hin tuqin, dafi. Harkaan hin tuqin. Ukiyaa fitte. Hayyee. Afaan kaadhu haa. As. Maayika isaan dhugamti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Ruqiitti, arraan tanallee isinii deebinee jirra gaa hordoftoota keenya. Arraan tana gaa maaliin deebine? Arraan tana gaafii deebiin deebine hordoftoota keenya. Arraan tana isaan lameen wajjin godhuu deemu hordoftoota keenya, Meemunaa fi Ruqiyyaa. Waachuu deemna. Hayyee, hordoftoota keenya, gaa haa jalqabnu. Hayyee, eenyurraan jalqaba hordoftoota keenya? Ruqiyyaa irraa jalqaba hordoftoota. Hayyee Ruqiyyaa, aannan moo barbare feeta? Aanan. Aannan feeta? Eh. Maashaallah, maashaallah. Wena. Taraa Ali ishee. Hordoftoota keenya, taraa lama lamaan gaafadha. Daada feeta. Hayyee Ruqiyyaa, ati baasta moo shuuroo feeta? Shulo. Maashaallah, maashaallah. Hayyee hordoftoota keenya, Ruqiyyaan ammaa fixattee jirti. Meemunatti haa dabarru. Hayyee, assalaamu alaikum Meemuna. Waalaikum salaam. Hordoftootaan mee assalaamu alaikum jee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abeetitti asitti baatuwaleestitti gaafii deebii na gaafachuu jirti. Hayi, let's go. Hayyee Shuu. hordoftoota keenya, hayyee Ruqiyyaatillee wassalaamu alaikum jira osoo hin gaafanne. Attila. Wait. No, the day udah nato. Hayyee, usati. Assalamu alaikum. Waalaikum salam. No, the bala la bala. Hayyee, firraanis hayyee. Assalamu alaikum. Hayyee Meemuna, wanni inni si gaafadhu. Ati makaroonii moo baastaa jaalattirra? Pasta. Wow. Baastaa, anillee hordoftoota keenya baastaan jaaladha. Maashaallah, maashaallah. Si gaafadha laappatis miti. Hayyee Meemuna, lammaffaa wanni inni si gaafadhu. Osoo Ruqiyyaatti hin dabarre. Hayyee Meemuna, muuza moo burtukaana irra jaalattaas? Buusa. Maashaallah, maashaallah. Hordoftoota keenya, anillee wallaahi muuzaan jaaladha. Hayyee Ruqiyyaa, akkatti nama eegdi hordoftoota isii nama dhageessi. Hayyee hordoftoota keenya, Ruqiyyaa wanni inni gaafadhu. Ruqiyyaa wanni inni gaafadhu. Ruqiyyaa. Maal? Rasuula isaa baatii meeqa garaa keessa jiru abbaan isaa irraa du'e? Bara awal. Maashaallah. Maashaallah, hordoftoota keenya harkattee jirti. Hayyee, amma tana Meemunaa haa dabarru. Hayyee. Nana. Ubis deemu. Hayyee usati. Albaasheet. Oo, kan hangasu hayyee usati. Hayyee Meemunaa. Hayyee Meemunaa. Meemuna, Rasuula sallallahu alaihi wasallam isaa amata meeqaati haati isaa? Abatacha. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Hayyee, ammaan tana hordoftoota keenya fixannee. Bye bye. Hayyee hordoftoota keenya, anillee dhiifamaa jira. Akkasitti waa'ee daawwanaa isin jira hordoftoota keenya. Malee gaasan malee nagee qabna hordoftoota keenya. Har'aan tana viidiyoo tana jaalattan moo hin jaalannee nutti himaa commentii keessatti hordoftoota keenya. Waan akkanaa isiniif daddaleena. Guyyaa lama lama moo sadi saditti isiniif daleena, ganaa akka manneen hin goonu, ganaa mallee ni goona hordoftoota keenya. Gaa Ruqiyyaalleen amma hirriiba rafuu feete, amma isii geessee jirti. Akkasii isin jenna gaa hordoftoota keenya. Assalaamu alaikum jaan. Assalaamu alaikum. Hordoftoota keenya. Akkas isin jenna hanga viidiyoo birootiin walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.